Meeqa dhuftee nan beektu. Goojjamiin teessee nan beektu, waa'ee koo immoo sirraan dhagaa. Gowwaa kee barbaadadhu, waa'ee koo sirraan dhagaa. Barbaadadhu waa'ee koo sirra natu beeka. Waa'ee koo hamaa koos natu beeka. Hammataa koos natu beeka. Waa'ee koo sirraan dhaga'u jechuudhaafan Wallaggaan ati natti namatin narrasitu beeka. Maaliin godaree farda garbuu lagatee harkan na gabaabbate jedhee geeraree geerarsi hin balfamu Islaama keessatti, kana qubanaa qabaadhu. Akkas. Jiguu diddee roorroo himataa jira. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee jechuudhaafan Wallaggaan ati natti namatin narrasitu beeka. Sirra Iluu Baabornaa ati natti namatin sirra natu beeka. Sirra natu beeka. Dhuftee gidduu galte. Waa'ee maaliin godaree farda garbuu lagatee harkan na gabaabbate jedhee geeraree geerarsi hin balfamu Islaama keessatti, kana qubanaa qabaadhu. Akkas. Jiguu diddee abbaan koo kun asitti du'ee mire. Haji Abdullaahi Ganamoo, Haji Umar Qeebaloo. Qeebaloo kun asitti du'ee mi. Ani immoo gama isaarra dhaabbadhee hin callisu re, hin callisu. Waa'ee kootii irratti gama isaarra dhaabbadhee naasa'a. Akkan itti callisus hin qabu, ijoollee jalqabdi malee. Akkas. Hidhamee hidhaatti hafeeti. Jiguu jalleen jiguu diddee isiin maaloo waddeessaa isiin horkan shufee poolisiin halkan keessaa dhufee guyyaa himataa jira. Jiguu diddee karchalleen jiguu gaarri kun gaara Haji Abdullaahii Ganamooti. Gaarri Haji Abdullaahii Ganamoo kunoo gamni kun gama gaara Haji Abdullaahii Ganamooti. Gaarri Haji Abdullaahii Ganamoo ofumaa isaatiif Haji Abdullaahii Ganamootiin akka waan wal fakkaatuuti. Kunoo laaluu dandeessa. Laaluu dandeessa. Hurriitu haguuga isa kaan hurriitu luske malee gaara Haji Abdullaahii Ganamooti naannoon kuni. Naannoon kun naannoo Hooshaa ta'ee gamni keessi gama Haji Abdullaahii Ganamooti. Gaarri kun, bishaan kun, bishaan silaa achi gadii barbaada namni. Warra achi gadiitu bishaan warra olii barbaada immoo. Halqaa Rabbii. Tabba gubbaadhaa bishaan keenya gajjigaa. Eega tabba gaara saannatee irraa ba'ee ardiin bishaanuma, ardiin biyya keenya. Dachiin hundi bishaanuma baata. Bishaanuma baata, bishaan ititaa. Bishaan ajaa'ibaa kan namni irraa dhugu dhabame. Haayilaandii jedhanii qoraatwan laastikiitti naqanii achi gad fidanii nutti gurgurataa oolan. Haga kanan qulqullaa'u. Haga kanan bareedu. Kuni bar kuulii fakkaata, kuulii. Kuulii jechi kuullatan fakkaata bar. Achi gadi calalfamaa miti, maateriyaaliin wanti itti seenan jiru, namtolcheen waa tokko of keessaa hin qabu. Ofumaa isaatiif akka uumametti tolfamee bareedee gaarri kun gaara silaa fandalalaqaa, gaala bareedaa, gaara silaa harki namaatti seenee osoo silaa irraa gatee kana karatti gabbu'an tolchan akka gaala Kororaadoo asii karatti tolchan qabaate bakka namni dhaqee fandalalaqee aara galfatee boqatee waan qabu keessatti harcaafatee guddinaaf waallee itti buufatee biraa deemu. Egaa akkaa fi bakka Rabbi nutti deebisu galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ajaa'iba bar. Ajaa'iba bar. Kaachi dhufulleen akkas kunoo. As galaa bar. As gala. As gala. Kana keessa gala. As gala. Qatar kun. Akkasii. Jechuun wannaa miti. Kottu dhaabadhu ilaali. Oo oo qabi. Kana qabi. Yoom wallaalle yoom bareeduu dide jetta, nutis yoom biraa bareeduu dadhabne, maa nus biraa bareeduu hin dadhabne, innis nu biraa bareeduu hin dadhabne. Egaa akkas taane, akkas goone bira teenya. Amma Rabbiin walitti sifinnaan agarrutti. Gaara ilaal, lafa jala jirra nuti beeytanii. Haga asii ka'anii Dubaay hin deemani. Hanga asii biyya ambaa keessa deemani. Keenya hin beekan. Abbaan waa laaluu barbaada. Laa waan ajaa'ibaa dhageesse. Finfinnee rafaniiti. Oromiyaatti manaa ba'an. Bakka tokko hin deemne beeku. Qorannoon Finfinnee. Karraa qoratan Oromiyaati. Oromiyaa immoo hin beekan. Hin beekan. Warri Finfinnee rafee Oromiyaa manaa bargee ganama ka'ee timikkaanii, analisisii, xiinxala siyaasaati, xiinxala amantiiti. Warra nun beeyne nu qorataa. Warra nun beeyne kan nu qoratu. Yeroo tokko gadi bu'aa laala. Adaraa nu baraa kaa nu qoradhaa, rakkoon qabu. Nu qorachuuf. Namas lafas hawaasas jaalattan walumaan jaaladhaa, liqii si hodduus kan nan ibsuun jette Amaarri. Akkanaa nama isaas. Nama isaas. Lafa isaas lafee isaas wajjumaan ilaalaati. Laala. Qorachuun achi booda tolaa jennaani. Booda haa ta'u. Ana laaltee Oromiyaan nutti murteessin. Laala. Ka si bira jirtu laaltee Oromiyaatti hin murteessin. Ka si waliin oolu laaltee Islaama Oromiyaatti hin murteessin. Ilaa amma rakkoon asirratti haasa'amuu qabu maal seete? Wallaggaan utuu hin argin nama tokkittii biyya Ameerikaanitti agartee yookaan Awustiraaliyaatti agartee waa'ee Wallaggaan haasa'in. Likkiin Wallaggaan nama sanaan miti kan inni madaalamu. Akkas. Hamaa Jimmaa agartee Jimmaan isaan hin madaalin. Akkas. Jimmaa achii miti kan inni jiru. Akkasii. Abba koo biyyatti hafe biyyeetti hafe. Akkan. Bareedaan keenya, tolaan keenya, arjaan keenya, rahmanni keenya kan dhugee waan isinitti himu hiriyaa isaanii tokkotu namni akkanaa jira addunyaa kana keessa. Hiriyaa isaanii tokkotu abbaa abaluu koo jedhaniin Jimmatti dhufanii. Erga ji'a hanga kanaatii foon nyaadhee hin beeku. Mee addunyaan kun soshaalii akkanaa yoo isin qabaatte ani mooji. Eegaa ati eega ji'a hanganaatii foon nyaadhee hin beeku. Nyaattee hin beektu? Isaan immoo maal hojjetaa jiru? Sangaa qalaa jiru. Sangaa qotaa jiru. Lafa qotataa jiru dachii isaanii. Maal taate? Foon hin kajeele abbaa baluu koo. Nama tokko kan umriidhaan jiru tokko jiraachuu dhiisuu isaanii ani hin beeku. Foon kajeelte maali? Utuun sangaa lama qabu immoo hiihaa jedhanii sangaa isaanii sangaa keessaa harqoota irraa baasanii harqoota irraa darbanii gatanii achitti sangaa isaanii qalanii foon tuulanii isaanii kennanii jennaan fudhatanii manatti galanii. Nama akkanaa biyya keenya keessaa qabna naannoo keenya keessatti. Kanaaf waan gootu hamaa Baalee yoo agarte hamaa saniin achi bahi malee biyya nu jalaan tuqin. Akkas. Biyya abbaa qabdi. Hamaa Arsii yoo agarte Arsiidhaan biyya hin madaalin. Jiillee nama tokko yoo agarte hamaa qabaachuu isaanii mala. Toltuu qabaachuu isaanii akkuma beektu namni kun hamaa gaarii qaba. Namni hamaan hin baay'atu addunyaa kanarratti sila ardiin kun hin jiraattu bara. Irra gaarii namaaf baay'ata gaariin immoo biyyatti hafe. Kanaaf yeroo Walloon hamaa agarte Walloo na jalaan tuqin. Walloo miti kan si jalaa hammaate namicha sani. Hamaa Jimmaa yoo agarte hamaa Jimma na jalaan tuqin. Abbaa qabdi biyyi. Wallagga yoo agarte Ilubbaa Bor yoo agarte Jiillee yoo agarte Afran Qalloo yoo agarte achiin Afran Qalloon madaaliin Afran Qalloo abbaa qaba abbaa koo. Nama tokkoon sanaan hin madaalamu. Biyya yeroo jedhamu biyyi keenya nama tokkoon ati irraa qoratte sanaan hin madaalamu inni ganda tokko beeka. Nuti biyyaaf beeyna, nuti biyya guddaa kana qabna. Biyyi keenya biyya haasa'amee yookaanis ati gar tokkoon magaalaa Finfinnee teessee qorattee irraa barreessitu sanaa miti. Sanaa miti. Biyyi keenya abbaa koo hayyuu isaas keessa deemi haasofsiisi. Arjaa isaas keessa deemi haasofsiisi hin agarta waan ajaa'ibaa qofa. Hamaa isaas hamataa isaas keessa deemi haasofsiisi. Sana booda biyya waan inni ta'e sii galuu danda'a. Kanaaf halaala laaltee utuu kaartaa Baalee hin beekin waa'ee Baalee natti hin haasa'in. Nattu sirra beeka. Hin beektu otoo hin agarre. Sii galtee? Kanaaf nurra Dubaayiin irraa qorachuutti isinitti dhiyaata. Warra Dubaay Dubaayimaan qoratadhaa malee waa'ee koo na caala hin beektu. Yoo na caala beekuu barbaadde kottuu qoradhu. Akkana. Dr. Oteemboon namichi Norway namicha amma Harvard University keessa natti fakkaata or yookaan Kaalifoorniyaa University barsiisu dhufee keessa taa'ee waggaa 6 keessa taa'ee qoratee kitaabatti barreessee afaan naannoo kanaa baree afaan isaa baree atasteessee afaan kan koo waanan jedhe elaamee yoon jedhe min maalat noo naan jetta. Inni garuu Ameerikaanidhaa ka'ee PhD isaa dhufee naannoo kana taa'ee barreessee Dr. Oteemboon kitaabatti barreessee afaan naannoo kanaa aadaa naannoo kanaa anarra baree ba'e anarra baree ba'e anarra galtee fi mashaayika gandaa haasofsiise kunoo asirraa Sinaana dhaqee Gaasara dhaqee maali kunoo Dirree dhaqee dirree Sheekanaa Huseen dirree Sheekanaa Huseen dhaqee waa ganda ilmiin itti qaraamu dhaqee manneen madrasaa tradition ta'e warra duddubbatti afaadha silaa isin as jettee baqattu sana inni dhaqee keessa taa'ee lakki mattumaa duddubbeetti afaa miti jedhee kitaabaan barreessee kitaabaan baase atas teessee Wollo teessee kiiloo meetirii meeqa dhuftee nan beektu. Goojjamiin teessee nan beektu waa'ee koo immoo sirraan dhagaa. Gowwaa kee barbaadadhu an waa'ee koo sirraan dhagaa. Barbaadadhu waa'ee koo sirra natu beeka. Waa'ee koo hamaa koos natu beeka hammataa koos natu beeka. Waa'ee koo sirraan dhaga'u jechuudhaafan Wallaggaan ati natti namatin narra situ beeka. Sirra natu beeka. Iluu Baabor ati natti namatin sirra natu beeka. Sirra natu beeka. Dhuftee gidduu galte waa'ee koo iyyuu hin agarre akkamitti waa'ee koo haasofta? Nama waa'ee koo hin agarre waa'ee koo hin beeknetu waa'ee koo haasa'a. Kanaa jecha na haasa'uufu na balfuufu. Kanaa bari mucaa koo yaade ka mucaa koo ishee mee isii jedhme. Olal gubba kun ola hurrii sanatti qabe kanan jedha. Ilaal ilaal kunoo. Sii qaba sii qaba. Olal gubbaan hurriidha. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee ni dhamee bara. Hidhamee hurriidhuma kana keessaa qabamee hidhamee takaalamee ilmoo isaatiin haqa irratti hidhame, waa isaatiif jecha hidhame, waan amma jedhe jedhee hidhame. Deemnee as geenye waan ta'eef bakka kaleessaan jirru jechuuf hin hangana dubbadhe. Nu deemnee as geenyeerra. Abbaan koo kun asitti du'ee mire. Haji Abdullaahi Ganamoo, Haji Umar Qeebaloo. Qeebaloo kun asitti du'ee mi. Ani immoo wareegama isaarra dhaabbadhee hin callisu re. Hin callisu. Waa'ee kootii irratti wareegama isaarra dhaabbadhee naasa'a. Akkan itti callisus hin qabu. Ijoollee kootiin waan an jedhu hin qabu, nan qaanfadha waan ta'eef. Dubbiin dubbi haasa'uudhaan hin dhuftu, haasa'uudhaan jalqabdi malee. Akkas. Hidhamee hidhaatti hafeeti. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee, isiin maaloo waddeessaa, isiin horkan dhufee poolisiin halkan keessaa dhufee guyyaa ayizoonaan jedha, halkan immoo dhufee maaloodhaan na bobeessaa jedhee geerareeti. Olal gubbaan hurriidha, tolal gubbaan hurriidha, siqiyaade kaa mucaa koo isii funyaan furriidha jedhe. Hellaa. Mucaa isaa isii qorra keessa dhaabbattee furriidhaan abbayyoo isii garaarra dhaabbattee eegdu isii yaade. Mucaan isaa paamparsii daayipariidhaan waliin beeytu. Daabboo ho'aadhaan, keekii bareedaan, hambargariin waliin beeytu. Amijjoo si harkatti qabattee abbabbaa si eeydi, ababbaa si immoo ganda tidhe. Abbabbaa si ganda sidhe, mucaa miilli qullaadha, harki qullaadha, haati waan qabdu waan camcaraq jedhu harka keessa keesse isii yaadateeti. Jiguu diddee karchallee jiguu si eeggata, namarraa jisru dhabee isa dhabe quban qabu. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee, nama raramanni koo tarka koo muree jaaree, nama rarti niitiin koo alagaa fira ta'e, nama rara mucaan koo dhiiga koon nama ta'e, tani maalin godaree farda garbuu lagatee harkan na gabaabbate jedhee geeraree. Geerarsi hin balfamu Islaama keessatti, kana qubanaa qabaadhu. Akkas. Jiguu diddee roorroo himataa jira. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee, isiin mukti waddeessa jedhee geeraree. Walal gubbaan hurriidha, walal gubbaan hurriidha, si yaade kayaalmoo koo isii funyaan furriidha jedhe. Allah. Nagaatti, Allah. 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 Alaikum salaam. Walal gubbaan hurriidha, si yaade kayaalmoo koo isii funyaan furriidha. Hanga akkana garaa nama nyaatti takkaan agarra, takkaan agarra. Ammoo fafti maali beektaa? Gaafa jalqabaa Dr. Gammachuu Magarsaa irraan dhaga'e. Magarsaa irraan dhaga'e. Anilleen isa irraan dhaga'e. Akkasii. Jechuun kaa wanni akkasii hedduu jira, nu birallee hedduu jira. Doktor Gammachuun keessuma.